Gaariidha bareeda. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Asalaatu wassalaamu alaa rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi'idhnillah fedha rabbiitiin darsii kitaaba tawhiidaati kan baratuuf deemnu. كتاب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب. يقول المؤلف رحمه الله شيخ الإسلام كان كذا باب ما جاء باب يكون باب وان بفيتي في الرياء رياء كيست باب وان بفيتي باب ما جاء باب وان بفيتي في الرياء akeekkachiisaaf sodaachisa nahii dhorkaa ta'uu riyaa'ii keessatti jechuudha. Akkasuma sodaachisaa waahii riyaa'iitii wajjin wal qabatuu fi hukmii isaa gaariidha. Isa kanaatu riyaa'ii kanaatu hirkiidha. Kanaaf abbaan kitaabaa amantiin Nabi Muhammad ittiin ergame tawhiida qulqulli ikhlaasa yoo ta'u, wantoonni ikhlaasa nama duraa balleessanii hojii nama duraa balleessan wantoota akka riyaa'aa fa'aadha. Saniif kuni tawhiida faallessa jechuudha. Riyaa'iin shirkiidha. Riyaa'iin shirkiidha. Riyaa'i jechuun mul'ifatuu garsiifatuu jechuudha. Mul'ifatuu garsiifatuu hojii ibaada rabbiif hojjettu tokko nama argisiifatuudha. Salaata qaraatii, zikrii, sadaqaa, hajjis ta'u jihaada ibaadaalee rabbiin itti nama ajaje kamuu hojjechuus ta'e waan rabbiin irraa dhorke irraa yeroo fagaannu nama argisiifanne yoo ta'e argisiifatuu barbaanna yoo ta'e akka namni waan san irratti nu faarsu Allah eebiluun keenya maasha Allah inni moo jedhanii akka nu faarsaniif yoo waan san kan hojjennu ta'e hirkii seenee jira ibaadaan sun nu dura bada. Riyaa'iin kun asli islaamummaa keessatti ta'uu danda'a. Hundee tawhiidaa keessatti jechuudha. Jechuun akka riyaa'ii munaafiqootaati. Darajaa lamaatu jira. Shirkii guddaa kan ta'uu fi shirkii xiqqaa yookiin dhokataa kan ta'u jechuudha. Shirkii guddaa kan ta'u suni riyaa'ii usuula islaamummaa keessatti ta'uudha. Hundee amantii keessatti matumaanuu jalqabuma yeroo duraatu ati amantiin qabdu yoo ta'e akka munaafiqtootaa fa'a. Munaafiqtoonni tawhiida mul'ifataniiti namatti argisiisanii kufrii garaatti dhokfatanii. وهذا مناف للتوحيد من أصله وكفر أكبر بالله جل جلاله. إسلام مرة نما باسا رياء كرياء منافقوتا جتشودا سنف رب يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. أكن جدا منافق توتاني رياء لما فادا درجة لما فادا رياء مسلم توتاتي دير إسلام استهي يوكين دبرتي إسلاما hojii hojjetan san namatti argisiisuu barbaadan yookiin garii hojii sanii namatti argisiisuu barbaadani fahada shirkun hafiyyun kunis shirkii dhokataa jedhama. Shirkii dhokataan ammoo tawhiida nama duraa hir'isa. Tawhiida nama duraa hir'isa jechuudha. قال الله تعالى رب العالمين باب ما جاء في الرياء بابكم باب واحد رياء كيسة نودبت واحد رياء تنودبت ما في وقول الله تعالى عما باب تفسير جج ربي والتهيتي قل جد يا رقمك يا محمد إنما أنا بشر نمم مثلكم مكة كيسني قفا إنما أنا أن انتان إلا بشر مثلكم بشر مثلكم إلا بشر مثلكم نمم مكة كيسني ملنتان جتون أن نمم مكة كيسنيتي ولست نورا ولا جنيا ولا ملائكة ولا إله عن رب الليمت وري صدركا هي كرا ربي تجنا وفتن صدركا وانا كسيت ندك أبسيس مال كبادتين كبوان المنامات نور اسمتاني جن اسمتاني المنامات نمكة كيسانيتي كان وري نبي نور يوكي سماه غرا إلهي معبودة قدني قبر ما قدن آية القرآن كان اللي دبسيس وإسانة جتشودا يوحى إلي لكن قروا مكية بإسسني قدام قفا وحي تنتي قدام ملئ عن المنامات أنما إلهكم أكن قبر من كيسا إله واحد إلهي تكتش قفا دا جتشوني
wahyiin natti dhufe beeksisni natti dhufa ibaadaa isuma qofaaf godha jechuun rabbiin wahyii natti godha malee ani garaagarummaa biraa isinirraa hin qabu nabiyyi rabbii ta'uu malee ilma namaati jechuudha. Saniifuu eega haqaan gabbaramaan macbuudni nama hundaa ilaahii qofa tahe ibaadaa ifii keessattis faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi eegasiifuu namni qunnamtii rabbii isaa ka kajeelu tahe yookiin ka sodaatu tahe فليعمل عملا صالحا هجي غاريها هجتو ولا يشرك بعبادة ربه أحدا عبادة ربي إسات نم تقل أحدا نم تقل نم تقل هو سن شريكة هنقودين عبادة ربي إسات نم تقل نكرة جاءت في سياق النهي نكران سياق النهي كيسة رفته غاري نم تقل jinnis ta'u insi maleekaas ta'u makluuquma fedheehu haa ta'u ibaadaa rabbii keessaa qooda tokkollee qabaachuun qabani rabbi qofaa fi qulqulleeffamuu qaba ibaadaan riyaa inni hin barbaachisu jechuudha. Riyaa inni hin barbaachisu ibaadaa rabbi qofaaf qulqulleessuudha qabdu jedheeti Allah nu ajaja. Riyaa irraa bilisa godhuu qabdu. إخلاص قباتشو قبا عبادان كمو وعن أبي هريرة رضي الله عنه أبي هريرة راودي فمن رب الرحجال مرفوعا نبي قلت أبي هريرة قال الله تعالى رب العالمين نجدا جدني نبينا عليه السلام حديث القدسي جدا حديث القدسي كان معنا في لفظ لين رب براته جنون يجودا أكما قرآنات التم garaagarummaa quraanaa wajjin qabaachuudhaa waliiti garaagarummaa hedduu qaba. Akka jedhu rabbiin ani aghna shurakaa'i irra dureessa waa hillaniiti irra dureessa shariikotaati irra dureessa shariikaniiti warra waa waliin hojjetatu jechuudha walitti sharikaa. Ani shirikinatti waa hiloomsuu irra waan cinaa qabuu irra ani irra dureessa. Kana jechuun namoonni waa walitti hojjetatan bu'aa isaa fa'aa adda qooddatu mitiire bu'aa isaa adda qooddatu yeroo waa wayyaa harkatan walirraa illee adda bahu walitti hin haajomanii gaariidha. Saniif ani immoo akka sanirraa dureessa jechuudha. Ani waan sanirraa dureessa. من عمل كنو نمني هجيتي عملا هجي توكو نمني هجيتي هجي ربي هجيتي متوكو نمني هجيتي أشركك كنديس أوائلهم سمعي إن ولين فيه هجي هجيتي سنكيستي غيري وأن انتهن نمني واهلهم سينت دبلي شريك قود ملائكة ساتو نبيوت وليوت تركته أنسا ديسا وشركه شركي سالين ديسا إسافي هجي ساتي ولين ديسا أني وانسان الرادوريسا شيريسا الراجج سالفنا فقولي فمقب رواه مسلم حديث مسلم أسكيسة نبينا عليه السلام رب الرايرون من ربي وانجلو نمني توكو هجي توكو يرو إيغلو جلقب معه يو ربي in hojjetin waan san guutumatti hojiin isaa suni akka duraa baduudha. Guutummaan guutuutti hojiin isaa suni duraa hiballeeffama sababa tokkollee hin argatu akkasuma irratti adabama irratti qixaaxama hin dilaawa jechuudha. Rawaahu muslimun hadiisni kan muslimi yoo hojiin san jalqabaa fi xumurri isaa wal qabata tahe guutumatti bada yoo kan wal hin qabanne tahe ammoo hojii waliin qabanne jechuun maal jechuu nama tokkotu 500 masjidaaf arjooma jedhee yookiin 100 arjooma jedhee 50 mul'isee kennata 50 dhoksa 50 mul'ise san faaruutti barbaadan ebelu kana godha ebelu kana kennate jechuudha. Saniifuu 50 san dhabee jechuudha. 50 dhoksee iccitiitti kennate hoo. Anaaf rabbi jidduutti iccitiidha jedhee kennate san hoo gaariidha san sawaaba argataa jechuudha.
tani duraa hin badu jechuudha. وعن أبي سعيد أبا سعيد الرعودي مرفوعا النبي قال أبي سعيد ألا أخبركم بيسني فيه موجد النبي بما هو أخوف عليكم وأن النلو إر صدات ما تهي عليكم سنرت وأنا كان إر صدات ما تهي عندي نبرت وأنا كان سنر صدات من المسيح الدجال مسيح الدجال الروان كان نبرت سنر صدات وأن ندوبا isiniif laphee baadhu jechuun isinii sodaadhu jechuudha. Isiniif hin himu Masiih Dajjal nabiin fitnaa isaa waan himanii yeroo hunda irraa maganfadhaa jedhanii sifa isaa, keefiyyaa isaa, akkaataa isaa hunda waan bayyansaniif waan mul'ataadha beekamaa. Namuu hin beeka waan ta'eef waan sanirra guddaa waan hin akkaan isinii sodaadhu. قالوا صحابون نجدا بلى نوهم يا رسول الله يا أركم ربي نوهم قال نبي نجدني الشرك الخفي شركي خفي لا شركي لغتان شركي لغتان يقوم الرجل كن وقرباتك فيصلي صلاة يقوم الرجل قربان كنك فيصلي صلاة في لفعل كيد دابة صلاة يقلابا فيزينون كمن ميديس فببريتش صلاته صلاة ساسا ببريتش فيزينون تطلچني ببريتش صلاته صلاة ساسا لما يروا أن أركا جروف جتش من نظر لالش رجل إنما وان أركا جروف من نظر رجل لالش قرباء سلالا جروان أركوه صلاة ساسا من ميدك سبب بريتش akka inni faarsuuf jecha rawaahu ahmadu hadiisni kan ahmadi hadiisni bareedaadha gaarii hadiisni sahiha bareedaadha. Kun egaa shirkii maaliiti? Shirkii xiqqaadha, shirkii hafiyyiidha jechuudha. Argisiifannaan dhageessifannaanis argisiifannuma san jala seenaa takkuma jechuudha. Kanaaf shirkii xiqqaallee jennaani shirkiin hafiyyii kun gosuma shirkii xiqqaadhaati jechuudha. Arriyaa'u shirkun asghar shirkii xiqqaadha. Riyaa'ii yeroo jennu shirkii guddaa waan hin tahineef shirkii guddaa yeroo ta'uu dhabetti shirkii guddaa ta'uu dhabuu isaatiif amantii irraa islaamummaa irraa nama baasuu dhabuu isaatiif maal jedhama? Shirkii xiqqaa jedhama jechuudha. Yeroo garii ammoo arriyaa'u shirkun hafiyyun shirkii dhokataadha jenna. Maal laallee li'annahu laysa bizaahir waan mul'ataatii mitire dhokataadha. Qalbii gabroottanii keessatti argama wanni kuni waan qalbii keessaa namni tokkollee arguu hin danda'u. Kanaaf namnichi amma salaata kana bareechuu qalbii isaa keessatti maal akka yaade namichi kun ni arga. Salaata bareechuu isaa arga malee qalbii isaa keessatti arguu hin danda'u. Kanaaf shirkii hafiyyii jedhamaa jechuudha. Kanaaf ulamaa'onni baay'een yeroo garii shirkii xiqqaadhaan shirkii yasiiru riyaa jedhanii yeroo garii ammoo shirkii hafiyyii jedhuuni garaagarummaan isaatis kanuma malee yeroo garii shirkiin bakkuma lamatti qoodama xiqqaa fi guddaa yeroo garii ammoo xiqqaa fi guddaa fi dhokataadha. Akki hundinuu sirruma ammoo shirkii dhokataa ta'ee guddaa jira kan akka amma himame hadiisa keessatti ana aghna shurakaa'i ani shirki man amila amalan ashraka ma'iya fi man ashraka ma'iya fiihi ghayri taraktuhu wa shirka kun yeroo duraatu gaariidha. Hojuma sanuu faaruu barbaadaaf jecha eegalee jechuudha. Faaruu barbaadaaf jecha eegalee. Kana jechuun hojiin ati hojjettu suni jalqabumarraa hanga xumuraatitti yoo riyaa'ii qabaatu ta'e ibaadaan ati hojjettu suni gaariidha. Guutummaan guutuutti baaxila tahaa jechuudha. Guutummaan guutuutti hin bada jechuudha. Namichinis hin dilaawa jechuudha. Wamurtakibuun shirka al-khafiyy shirkii dhokataa yookiin shirkii xiqqaa jedhame san hojjetee jira jennaani. Akkaataan haalli lammaffaa immoo
Ibaadaan san rabbumaaf tahee namni sadaqattuuf salaattee soommantuuf rabbumaaf tahee asliin ibaadaadha rabbumaafi. Laakiin eega hojii sanitti seenteetii riyaa'iin jiddumaatti makata. Eeguma salaatu eegaltee ruku'arra yeroo geesse ruku'a dheeressita yookiin sujuuda dheeressita yookiin tasbiiha baay'istee sagalee bareeffattee wantoota dhagayamu yoo tahes gaariidha. Egaa hojii san xumurte booda faa namni si faarsuufaatti gammadda. Gaariidha. Akka kana jechuudha. Asliin ibaadaa rabbiif ta'ullee hojiin kunis ni bada ammoo khilaafni jira ulamaa gidduutti hanguma inni itti dhiyeessantu duraa bada warri jedhan jira. Laa akkasii miti. Gaariidha. Wanni san salaanni san walitti dhaabbata waan ta'eef niyyaan jalqabaa haga xumuraatitti itti saahiba waan ta'eef guutumatti bada warri jedhanilleen hin jiru jechuudha. Saniif ibaadaa wal qabataa yoo ta'e ni bada guutumatti yookiin gaariidha. Hanga riyaa'iin itti ida'ame san qofaatu bada jechuudha. Fiihi masaa'ilun masaa'ilaatu jira jedha. Al-uulaa ka duraa tafsiiru aayatil kahfi tafsiira aayata suuratul kahfi saniin. الثانية لما فان هذا الأمر العظيم ذكر هذا الأمر العظيم أمر قدات دبتو سنيف فلتما باب دبر إرّا إما جبا قدات سنتو باب دبرت دبتما جتشولا في رد العمل وجندي فمكستي في رد العمل الصالح دلقان قارن دي فمكستي إذا دخلهن هجيسا التوقع سين شيء ونطق لغير الله ورب تهنيف نيتون hoggaa hojuma gaarii salaatas tahee qaraati qur'aana ashee kanaan haa jedhan beekaadhanaan haa jedhan Allah akkatti barsiisuu beeku yeroo salaachisu sagaleensa akkatti bareedu gaarii arjaadhanaan haa jedhani jechuun yoo kan seenu ta'e hojiin nama sanii baduu dubbatuutu baaba dabarerraa fudhatama. Athaalisatu inni sadaffaadha. Dhikru sababi sababaa dubbatuu dabare almuujibiin sabachiisaa kan ta'e lidaalika hojiin baduu san wanni hojii nama duraa balleessu sababaa baay'eetu jira. Dhikru sababi sababa dubbatuudha. Gaarii. Sababa hojii san nama duraa balleessu dubbatuu dabare almuujibiin sabachiisaa kan ta'e lidaalika hojiin baduu wahuwa sababni sunis tokko maali sababni hojiin sun baduuf kamaalul ghinaa gaarii durummaan rabbii guutuu ta'uudha hanqina tokkolleen qabu waan ta'eef Allahan hojiin sun bade jechuudha. Arraabi'atu inni afraffaa anna minal asbaabi sababootarraa tokko anna minal asbaabi sababaalee wantoota hojii nama duraa balleessuu wajjabsiisan sanirraa tokko. أنه تعالى الله نلتقي خير الشركاء الرجال شريكني تهودا الرجال والروا والإنقباتني جتون وإلا جتون ورا شركاء والتوجدوا جتون الرجال ثانيتي namni tokko waa hundaan yoo warra san caalee jiru ta'e maaliif nama sanitti haajama qabeenya isaaniitti sin haajamu sanifuu rabbi waan sanirraa dureessa jechuudha. إبادة كسيسن الخامسة شنفان خوف النبي صلى الله عليه وسلم صلاة النبي ربي تدبت ميدبر على أصحابه صحابة تيسات الرت من الرياء الرياء النبي محمد كان صحابة صلاتني صحابة بإساني وججرا صحابة ما قرآن حديث نبرتهم ماجر قرآن نبرت بوهاجر سن الراهب gaariidha sodaatanii eega sahaabotaaf akkasi sodaataniiti فغيرهم من باب الأولى namni sahaabota hin geenye oo namni akka kiyyaa keetii kun faan hoo har'a ibaadaan nuti hojjennu salaanni soommanni sadaqaan zikriin laa ilaaha illallah qaraati sun gaariidha. Waan nuti hojjennu hundi amma yoo bilbilli bira hin jiraanne yoo kaameraan hin jirre kaata haare ta'uu bara dur kaameraan hin jiru akka ammaa sanatti amma yoo hajji godhuu yaanne
wanni nuti dura yaadnu maali? Yoo bakka Madiina dhannee kunoo laal Madiinaan jira. Kaabaa jalaan jira laal akkanatti har'a akkanaan ta'e bara kanni kun egaa gaariidha wallaahi khaxara walciyaadu billah rabbi nu haa tiisu. As-saadisatu jahaffaan annahu nabiin fassara ni hiike dhaalika رياء سن فسر نبي بأن يصلي المرء أنه رسول فسرني كن فسر ذلك رياء سن أن المرء يصلي لله بأن يصلي المرء نمتج صلاة لله ربي في صلاة لجديته لكن هذا هو تمو يزينها صلاة إساسا من ميدكسا نمتج صلاة مربي في صلاته صلاة سنبب بريتشاداته كبر لما يراه ونركوف من نظر رجل إلى الجبرباء إليه غربا غريسا إلى لا جرسوان أركوف نمن أركا جرامتي الله إلى لكنت دعاء قد جديد بر حركة كون كاميرا أو الكابيك حركة كونو غاري لن رسمي دعاء غاري أكا كانت هيجي شود عبادة نما غاري لا إرهدونا ما برتجي namoota hedduutu ibaadaa gurguddaa qabeenya gurguddaa baasee hojjetee waan akka qabeenya isaa sana akkasumatti qisaas godhee balleessee waan silaa rabbi biraa argachuu qabu if dhorkee hongawee hafe namoota baay'eedha. Warra akkasii hongawurraa rabbiin nu hin taasisini. Ibaadaan kun ibaadaa badaniyyaati jira, ibaadaa maaliyyaati jira. Haalli isaan hundaatu wal dhabaafata. Haalli isaan hundaatu gaarii wal dhaba jechuudha. Hojii aamaan hojjetan kan akka salaata, sooma, ibaadaa horiidha kan akka zakaa, sadaqaatii fi wantoota biroo. Gaarii amma yeroo sadaqaa wahillee rabbiif kenninu bar du'aayiif jennee kennina bar du'aayiidhaaf du'aayi godha du'aayi haa godhu sheekni maallaqa kennee miti silaa akkuma hanga isinitti daa sheektichi sanuu du'aayi likkii ittiin goone du'aayin san hin taane irra deebi'aa yookiin maallaqni hin jiru. Waliyaadu billah wanni kanaa kun wallaaluma guddaadha jechuudha. Kana keessaa bahuu qaba hawaasni islaamaa ibaadaa hojjetu rabbuma qofaaf hojjetuu qaba eega hojjetees bas gayaadha. Himatuun hin barbaachisu annama kanaati jechuun hin barbaachisu salaataa bultee laylii maasha Allah rabbiin keessee harkee jira gayaadha. Annama kanaatiin maaliif himta? Annama kanaati jetteetuma ibaadaa halkan itti bulte saniif duraa balleessita bara. Annama kana qara'uu bara Allah sheektichi makaarija akkatti tolchee quraan akkatti qara'uu laalanaa kaameraaf dura keessee gaarii. Qalbiin kee bakka quraanaa sana hin jiru. Qalbiin kee bakka bilbilaa jira bara. Ijarraa si mul'ataa miti. Gaariidha. Rabbi nu haa tiisu ibaadaa keenya rabbi nu haa qulqulleessu shirkii irraa riyaa irraa. هذا والله أعلم وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسد أبنا أسد